hojjetaa barachaa jira. Akkasiin jedha furri waaqayyoo abbaanis miti haadhaanis miti obbolootanis miti ofii kooti maqaa kootiif jedhee wanta sana piixaanan si baasa ji'a ja'a booddee siin jedha. Ameen. Fiigni chaa'uun jecha badii asii. Mani dhimmi maatii. Maatiin xiqqoo adda biyya sirriitti. Harka waaqayyoo ergeeraaf. Ameen. Noori. Uffata si bukkee jiru sana fuudhee abbaa koo ka'ee dhaabadhume akkas godhii naannessime jedhe. Akkas jedhe ariifadhana duukaa. Waggaa afurii asii. Waggaa afurii as. Wanta jireenya koo. Karaa hundumaa. Hidhee. Qollofee ture. Har'a gooftaan. Na bira adda baaseedha. Isa duukaa nama tokkoof haa ta'uuf. Bakkee kee malee manni kee keessi rakkina cimaa qaba. Sodaa guddaa gidduu galtee taasise argaa. Akkasiin jedhe jara sana lammanitti dabarsee si laadhusi. Maali eessatti dhugaan koo baa jetta waaqayyooni? Dhugaa koo na baasi. Maraataa koo baa. Ilaalicha koo keessame. Calma dhiyaanaan ilaali. Wantoonni kun sadan siif hiikamaniiru. Ameen. Hibboon kee hiikameera. Ameen. Akkasiin jedhe gooftaan achitti si deebisee si qaanessu. Ameen. Isatti na kadhatteef deebisii ta'a. Ameen. Guyyaa muraasa asitti galataaf dhaabatta si jedha. Ameen. Maatiin keessa jiru. Gara Finfinnee jiru. Wanta ta'ee bor iftaan raawwata jettee eeddee dhabdeetu abdii kutattee si harka kee akkas facaasee bakkaarsichimmaa waan kana keessa hin galu jettee si'i waa lafa kaa'ee deebi'ee ergamaa wayii lafaa fuudheetu deebisee harka keetti sii laata. Ameen. Isa duukaa waan dhiistee ati bira dabarte deebi'ee kaasaa sii ta'ee sii bakka. Ameen. Nekata jana satraba. Urala baba dini bosserele bedene megatraba dana magando. Hallelujah. Akkasiin jedhe afurri waaqayyo gaarii isa goote sanaaf hin gaabbin. Ameen. Gaarummaa ati goote ammayyuu ija sii godhata. Ameen. Maaf akkas na godhan jettee jaratti naaree. Ishi gooftaa koo. Daandiidha siin jedhe. Isha babba. Ishi Yesuus. Maanni falmii ati qabdu? Qabeenya wayiiti. Eessadha? Gara lixaara. Lixaara. Maal godhi siin jedhan? Tumbiran jiraati wantichi qabameera. Eeshi. Na inni maal deemanii cal jedhee dhaggeeffatte. Cal jettee dhaggeeffatte. Sagalee dhufe. Ameen. Silkii kee keessi kee keessaa fuudhii si'a sadii afuufi. Afuufi. Dabali. Sadii. Naasiseera. Ameen. Waasii sirreesseera. Ameen. Manna tachi keessattu kan keedha? Kan kuas jira. Maal gochuu yaaddee turte ati? Isa moo gurguruuf. Isa kana moo sachi? Sachi? Torbee sadii booddee aniifatti dinqiidhaan wal argina. Ameen. Noori. Abjuu maal argite? Nan argaa naan qabamanii akkuma obboleessa ammaa an mana waggaa 8 gurgurachuuf ijaalee waggaa 8 qabuun qaba. Har'a mataa isaa kananii isa kanan fuula waaqayyootti dhiyeeffachuudhaaf dhufee. Eessa jedhamu? Manicha addana jira. Si gurguramuu didee? Hindi waggaa 8 itti hin galle nama keessa ta'a qajeela naan kaffalan ibsaa qaba bishaan qaba achuma ga'ee feelii ta'a dubbannee walii gallee feelii ta'a. Waggaa 8 2008 ijaara. Namni birrii siin laate qabu? Naan laannee garuu afaanumaan walii galle. Afaanii? Gurgurachuu barbaadda? Akkas goota. Ani asii sagalee hin baasa. Ameen. Danqaraa cabseera. Ameen. Ta'eera. Ameen. Cufaan sirraa habaran. Baay'ee keetii bu'aa walitti buuseeraam. Kottume. Socaafii kanarra. Wanta hundumtuu zigitti si duraa jedhee eeraan arga. Deddeebi'ee cufameeraan arga. Harka kee ol fuudhu. Yaa Waaqayyo jedhu. Yaa Waaqayyo. Irraa kaasee. Har'a kaasee. Wanti natti ulfaate kuni. Wanti natti ulfaate kun. Sitti ulfaatu. Sitti ulfaatu. Na duraa kaasee. Na duraa kaasi. Jedhamayyuu.
Nadura kas. jedhamayyuu Nadura kas. isa malee nama digdamaaf ammayyuu waa hafeera. Waan humna guddaa bal'aasuu siin qabaatu jira. Gooftaan yeroo itti siif ta'eera jira. Amen. Ataan kan kee dubbadhu haadha koo akkasiin jedha. Isa tachii yaaddaa hafee jirtu an gidduu galeera si. Gidduu sii galeera. Lamman keessanii waa hayyi qabu. Dhuga baati dhugaan baata. Argitanyaadha. Qassadii wanta sana mee itoo dhunkuutiin qassadiitiin fiinyaa sana achirraa utaanii fira. Firee tokko. Irra haa deemu. Yaa bar daakii. Jedha. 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 Fiinyaa miti kan itti boqostu. Kan boqo kee dhohee waan bira. Bara keetti isa hinaafu akka kana dhoosee. Waaqayyo akkasiin jedhe sobee akkeessa isa saduukaa deemee jireenyi kee madeessu irraa kaasee narra kutaase. Isa malee nama lama iddoo hojii keedha Waaqayyo waan dha'ee baase. Wattu qabnee harka koo. Waasii gadhiiseera. Loore. Maanni qormaanni mana kee jiru. Mana kiyyaa ijaarradheen diiguudha kaan. Diiguuf kaan. Eessi jira? Shawaa lixaanaa jallu jedhama. Karaarra ture? Karaarra badaa miti. Akkasumaanidha. Daandiirra badaa siqeera garuu isa dura kaasan hoogganine namni kana dubbate farra misoomatiin hidhamtuudhaan jedhanii baay'ee keessi qonna boqonnaa na dhabina yaaddaa jira. Ammaan immoo sagalee dhageera irraa sii maqseera. Facaasaadha miti? Borsaatii 8 walakkaatti sibsa baay'aa jedhuun achumaan hafa. Teera taa'e. Kun kan inni ta'ee fi abbaan manaan kee achuma jira. Sa'aatii ammaa kana ija afuraatiin gaafa naqee ilaalu dubbaa buufatee u'uudhee Waaqayyo na salphistaa mana namaatti na gashitaa jechaadha gidduu galeeraaf. Kali akan nabil bileen kadhachaan jira Waaqayyo waan godhu qaba ittiin dhiphatee hundumaa kanatti laata. Bakka kootii ofirraa baastee itti bo'aa jirtu sanaan deebiinsii argameera. Waasii tuqeera. Kanaafuu mana kee iddoo agadhiisti. Gonni kanarraa morma kanarra bukkeedhaan kan yaadifadhu naa dhaabadhu namni milikkita akkasii ofirraa qabdu. Misidii waraana. Amma waraana yoo hunda takkan deematu agabbaatu kan dhufu. Ilaalamtaniittu. Yoo hunda marsee humna ture. Moo dadhabdan. Har'a gooftaan isin irraa kaasa. Kottaas. Hojii wal loltaniirtu isin. Hojii wal loltani. Mucaa tokko lafa irraa bichuu yeroo leena jagacha qabu lafa ga'e. Naafarra ni jaa lafarra lafa jaa maatii iddoo kana jaa lafti iddoo gammoojjii jira. Maatii tiraappootii kaffarii harii fidii dheettee. Maatiin ofirraa si kophaa keeyattee ofirra sinatti waaltaa rifaati mucaa yaadne si farra gaddoo lafaatti. Maatii immoo achitti farra beeka'ee fi affarma isaa yoo geessu rakkoo maalii uumaa jedhaan. Maatii kee fidee dhufu qabdaa maatii uumaa jaanu torbaa ol ta'u. Tiraappootii amana miitaa achitan isaati mana gosi farramne maatii mo faru sifa ga fitee itti malee maatii kun kan hojii irra jira ni kan sababa jira maaloo jennaan na cee bainaan taphatee arrabse nama ganna godhe du'a ko balleesse kujume akka daman godhe kujume jechuun saaga jechuun tagaa irratti leeyyu lafa wonno wanne si mucaa kun obboleessa kooti garaan koo simmoo fuula waaqan man jiraani lafa kan wachuun barbaadu kenneedha. Kerja isinya sama tiba kuno. Amma rakyat di gedung kesan jeruman. Ani sedih kalau acuf kanan. Agak senang aja ulul ternyata nama Nuga ada bofsa, nuga ada bawa.
Harka keessa na seechi qaba. Mucaatti seechi deebi'aati. Aseechi deebi'aa harka keessatti qaba. Mucaan anayidha. Mucaan Anidha. ani Har'aa kaasee ofii koof jedhee Waaqayyoof jedhee sii dhiiseera. sii dhiiseera. Arrabsoo hamaa sana Arrabsoo maasan ofirrattidha. ofirratti Baadhee sii dhiiseera. sii dhiiseera. Itti araaramaa achuma nagaan immoo si gidduutti. Ameen. Ameen. Ankaasee tokko dabartuu isa jettanii tuu godha. Noora. Waan biraa hin jennee nyaan. Inni amma dhukkubu gadhiiseeraan isaa. Kadhannee miti garuu abba sochoosaa laalaan jiraatan jibbiyyuu fayyaa hamti ishee dhukkubadha. Lollis goolii namatti qabamu nagaa gaafa macaafni qulqulluun jedhu baay'ee nuuf hiniif. Hidhaa kee achumaan haa hiikkatu. Akkasiin jedhu afurri waaqayyoo ka'ee ariifadhu laafadhu. Garaa kee qabamee harka kee du'aan dawee dhime Du'aan ta'u. jedhamayyuu Du'aan ta'u. jedhamayyuu Du'aan ta'u. nagaadha jedhime Nagaadha. anis nagaadha Anis nagaadha. cinqatii sirraa rukuteera. Ameen. Oduu dhageessee waan si cannaqutu jira sirraa rukuteera. Ameen. Ka'ime dhaabadhutuun qarshee dubbadhu. Maal dhageessee Nagaman hin qabu. nagaaman qabdu nagaan kee adeemu Ameen. hidhaan kee hiikameera. Ameen. Ameen. Doori. Nagaan siif haa ta'u. Maaltu si yaaddessaa jira? Eessaa fidanii footoo kanamma? Maal keessanidha? Haati jeeqamsarra jirti. Qophaa ishee jiraattis ijoolleen nagaan qabdu. Mana jiraachuus hin danda'an. Ijoolleen kun lakkuu turanii abbaadhaa wajjin adda baay'eeti utuma jeeqamu wal lolanii lolumsa keessa caakkaa keessa bade. Caakkaa keessa badee duraanuu bilbila ture. Utuma bilbiluu amma immoo bilbilli isaayyuu miseejii isaayyuu hin bade. As karaa Addis Ababaa achi jedhanii wanticha boolla keessarra ta'ee beeku achi as nu deebisuu sin danda'e. Du'a ta'ee jireenya ta'ee wanti adda bahee tokkos hin jiru. Waan dhaga'uun malaa dhaga'amu. Harri yoon naaf hodhime cufaan kamiyyuu dura kee dhaabate. Ameen amma jettu kun zarmaan zarii kee cufaa kana. Ta'ee obboleessa koo ariifadhu fiigisa booddee jirtu. Ariifadhu. Namicha sana isa abbaa uffata jalaan diimaa kottu fiigeetis dhimma keessan silaa kaasee na rakkisa. Wal gafaa'ame qasa immoo qodaa eeggadhaasi jedhamayyuu. Ati itti raajuu jalqabe inni gara olii har'aa kaasee jireenya akkasii inni abda jedhee Hin abda. ati sitti ga'e. Har'aa kaastee jireenya akkasii hin abda. Jireenyi keessan har'aa kaasee wal naasoo qabaate. Ameen. Hidhaan keessan haa hiikkatu. Ameen. Maal hojjechuu barbaadde si jalaa qabamee jira kan kee. Musfeeriya. Maal hojjechuu barbaadde? Shifrina. Amma hojjetaa jirta? Lakki dhaabeera. Sirraa baneera balbala. Ameen. Ta'eera galataaf kottu. Atoo maal hojjetaa jirta? Hojii dhuunfaan hojjedha ture. Birri ta'e namatu narraa fuudhee birri sana birriin baay'eedha na hawwatee amma qabamee jira. Sababa kanaaf xiqqoo birriin guddaadha ture namichi garuu naan gadhiifne. Silkii Ani beeksoon sittaasoo ergamaan abbaa koo Benishaangulliin nageesse waa sirraa hiikee deebi'eera. Ameen. Hidhaa kee hiikeera. Ameen. Inqolaan irraa kaasee sirratti hojjete. Ameen. Ta'ee hirasiif. Obboleetti ka'imee shaashii hidhatteerta ariifadhu uffata gurraacha. Nagaan siif haa ta'u. Maaliif dhiphatta? Na dhukkubaa. Maal kee? Anatti mal kana jedhu qabu kudhaaf tokko guutuu siisaa nama hin ture. Ciisaa turte. Gaafa kanatti galu na dhukkubaa. Waan abjuudhaan jireenya kee irratti darbatame sirraa buqqiseera. Ameen. Nagaan sii ta'eera. Ameen. Ta'eera siif. Jesus is Lord. Mee namoonni sin dhukkubu kaadha adda maal ta'an isaa? Miila dhukkuba. Maal ta'e miilli isaanii? Miila isaanii gobaa waraanee barreen gaddaa waggaa kanaa gobaa baaqelaa waraanee mana kiimii geggeessee dadhabe.
Eshi. Achumaan bakka kuni kadhata malee furmaatan qabu waan jedhamu. Dandan hin deemanii? Hin danda'ani. Wambarii maajjin baadhaa fida. Isa kamidha miilli isaanii? Isa mirgaadha. Maal isin ta'a amma? Inni gaa'e? Inni gaa. Meerraa fuudha. Maalidha inni ogeessi? Ogeessi variisii mata'ee malee waan biraan qabu waan jiran. Harka keessan irraa fuudha. Hin muramayidha. Inni gamadha. Araara waan gooteef ulfaadha. Kaadhaa badhaa. Caamicha irraa baasa. Ofirraa baasaa waliin. Ittiin ejjedha lafu. Buutaa ittiin ejjedha. Dhaabadhaa achumatti. Dhiiga Kiristoosiin miilli kun irraa achite. Ameen. Ajaja baaseera. Ameen. Madaan kun irraa haa gogu. Ameen. Miilla nagaa haa ta'u. Ameen. Galataa haa dhufan. Ameen. Ta'eeraaf. Galataan kottaa. Yes. Amma maal taatan isin? Miilli isaanii dhukkubaa. Maal ta'e miilli isaanii? Cabaa miti. Akkasumaan garuu akka ofirra taa'uu dandeessu. Fidee. As godhamu. Nama mana kana keessa takaalaa wayii irraa hiikamu argaa jira. Namicha nama dura baatu kootii daalacha uffattu deebii qottume fiigi. Sagamidha. Sambii bitaa kan. Ejjechuun danda'u. Xinaan hojjeta kaa jechuun isaan jilbaa itti seenaa Baasaa fuula keessa. Jedhaa. Jedhaa. Hidhaan keessatti hiikkata. Dachaa isaan mana duukaa. Darbadhaa. Jedhaa. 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 Raasaa. Deemaa ammatti nuuf danda'ati. Ittiin deemaa. Asii ol deemaa. Isa duukaa deemaa. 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 Deemaa isin. Tuma isin deemtanii hiikamu. Meree namni nama waan. Ala jira. Konta rifadhu. Si waraanaa jira? na harkisa. Sin harkisa? Finyoo isaa kunneera. As godhime. Nagaan si beeku. Maal hojjettaati? Hojii eegumsaa. Eessaa? As kama ulfa. Mee harki kee ol fudhadhume na duukaa waan hin jedhu jedhu. Harraa kaasee. Harraa kaasee. Ari'atamaa. Ari'atamaa. Injiraadhu jedhi. Injiraadhu. Danqaraa dura keedhaa cabseera. Ameen. Hidhaa kee hiikeera. Ameen. Sichummaa falan qabu jetteetu si isa kaayiroon argee afurri mullu akkasiin jedhe. Ameen. Hibboo ati keessa jirtu har'an siitii kasiin jedhe. Ameen. Bakkee kee gaafa laalan michooti cimaa jira fakkaata gin waan rakkina cimaa sirratti arge sirraa gargar baaseera. Ameen. Ameen. Waan sun sirraa haa kaffalamu. Ameen. Galataan wal argina noori. Ameen. Gaafa mana keetti deebitee galtu mana kee keessaa wanti dinqisiisaan tokko haa dhaga'amu. Nama ja'a waan isin jalaa diigametu deebi'ee ijaarame. Galataan dhuftanii dhaabattuun isin arga. Nama tokkoof labsii ani baasuu qaba. Duwwaa irratti wanti guutuun tokko siif argameera. Harka warra nama nyaatu keessaa waan nyaatamu barra siifaa. Goomattuu ta'ee bakkee qabee jiru gadhiisuu jalqaba. Maal taa'ee? Anaan dhima koo kanaan gadi na dhukkubaa. Adeemee hojjechuu danda'u gaafa na deemee hojii gadi deemee hojjennu bakka deema kanaa beekna. Miilluma kee jechuudha. Baasa fuula kee. Dabal. Saduma. Maal taateeti? As godhe. Alaanis kan balu gidduu koo kana walitti reeyye. Dachaafadhu miila kee dachaafadhu. Fiigi amma gubbaatti. Arifadhu fiigi. Koo kana walitti reeyye. Gaafa gidduu koo kana sa'aatii qaba sa'aatii kana booddee yeroo sa'aatii sadii Jira sitti dhagaa maal abboleetti? Amma maal taatani? Na dhukkubaa. Maal keessa? Karaa kana keessa deemee laphee kootti ol morma koo keessatti marate. Ni ilaalaana.
Iya jelas kan? Gara sama dia. Iya udah makan. Damai. Mal keda? Ada aku dah. Satu kan? Anak Sunarjo. Harga geser judges kawan. Maka Kristus Yesusin mortu dikintir lalu kudir. Amin. Bahasa aku lagi sembakit. Dalam. Satu mah. Dari jadalah lata. Kesan sebuka tuh deh. Jadalah lah. Sudah agama? Jeruk. Kau tak ada di belakang.